magaalaa shaasheetti odoo nuti yaanne nu fakkaattee ibidda qabsiistee jara lubbuu namaa tasa nu dhabsiiste kantiibaan shaasheedhaa goonni haati dhiiraa hattuu akka maleen baaste lubbuu firaa agaazii akka jawweetti sodaatamtu sani hidhatti ol guurte Xayyibaa Hasani nama jeesu yakka hojjechuun daba kan yakka hojjete adabamuu qaba yoo kana hin goone haqatu daddaba olaantummaan seeraa kabajamuu qaba jettee gootummaadhaan tarkaanfiin fudhatte warra badii footee nu boonsuurra taree gochi ati goote dafee waan dhaqqabee fi iyya saba keenyaa at Afrikaa miti addunyaa fakkeenya gammannee gammadi nu qabbaneessite aarii ufitti aarre nurraa wayyeessite nu jajjabeessite umriin kee haa turu mudadhu gammachuu ta akka kee kanatti waa namarraa galchuu dachaadhaan haa margu haa dahu garaan kee bilisummaa guddotti haa bahu karaan kee waan namuu sodaatu kophaa kee uggitee shira dhossaan shiran wayaarraa mulqitee raajii waan hojjetteef addunyaa gubbatti gootummaa keen himaa Oromoo hundatti intala gootichaa hiddaa hundee mootii intal xabbaabee kan waan akkanaa gooti odoo lammiin kee suduubaan hiriiruu kan quba dammaatiin si tuqu hin jiru walirraa dhalanne nuti dhiigaaf fooni takkitti akka kumaa waan hojjetteen booni warra dhiiga Oromoo garaa isa nyaatuu fi jalqabbiin Xayyibaa fakkeenya haa taatuu fi otoo hin daangomnee sadarkaa fi aangoon otoon sakaalamnee faayidaa fi rakkoon namni akka keetii nama kee akka miine odoo waan gumaachin akkasitti hin dhiine jiraattu galataa duutu seenaa keenya gootummaan falmadhu ta'iitii fakkeenya.